Duuti kan kee adda. Duuti kan kee adda. Duuti kan kee adda. Lagattee kakattee daandii alagootaa filattee qabattee faajjii Oromootaa akka dhugaaf taatee dhugaa faana baatee dhugaa kanaaf duute galmee seenaa keetii irraa kan dhandhamnu goota gootummaa kee gurraa garaa qabnu si faarsaa ka faarsantu si'i siif booya ka booyuuftu si'i eebbisaa addunyaa takka du'aa ka'ii kan na galaafate ebalu nuun je'i. Miidhaa saba kanaa miidhamaa jiraattee odoo siin ifin bariisaan dhiyaattee odoo siin lufin bineensi si nyaattee bakka garaa keetii gahuu si hanqisee gaararraa si iddee karas si hambise maaltu sitti kaase waan akkam jabaatetu lubbuu kan kee baase. Horii ormaa saamtee kan kee godhatte moo karaa dharaa deemtee dhugaa dhokatte moo maaliif kichuu citte odoo siif maraannuu maaliif biyyee lixxe maaliif marareedhaan biyya guutuu fixxe. Akka hin dubbanne hurri nutti bu'e akka hin callimne situ nurraa du'e situ nurra beekaa dubbadhu eebbisaa icciitiin du'a kee maaliidha keessisaa. Odoo beekuu akka waan wallaallee waanuma an beeku beekta jedheet malee irraanfadhee miti kaniin si gaafadhu madaa garaa sabaa madeessee booresse yoomuun irraanfadhu du'a kee kaleessaa diinaan diina jennaan siif muran balleessaa malee hattee miti horii namaa fuutee haqaaf si jibbanii haqaaf jecha duute. Odoo wahiin galtaaf si eegu sabni kee harka diinaa cabee gufatee galmi kee akkaaf bakka maletti lubbuun kee dhabamee konkolaataa duubatti reeffi kee hidhamee lafarra harkisaa dachiin naanna'uun magaalaaf baadiyaa hundaan si ga'uun bakka du'ee galee du'aa nutti ka'a ka'ummoo nuun toluu shakkaniiti ta'a. Malee fooniif hafuurri kee erga adda fagaatee gaaddidduun kee suni jiraatti fakkaatee si'ii guyyaan jabaan sakaalee si qabe diinni du'aa keetuu amanuu dadhabee harkaan si harkisuu sodaatee dhaabbataa warri reeffan geenne reeffatti dhaadataa sibiilaan gangalchaa lafarra si ooftee Oromoo keetti immoo guyyaan golgoloofte. Gaafa dhagaa muka buusaa butuchan dirra kee gaafa akka huccuutti cicciran irra kee. Eebbisaa addunyaa qaroo qara lamaa qarri kee alagaa urraan bakka hamaa dhiira meeqa fixxee meeqa ajjeeftee qalte gaafa guyyaan fiddee harka diinaa galte akka waan Oromoo guutuu weeraranii ati wareegamnaan nutti geeraranii saba aarsuuf jecha sabaan jiilchuuf jecha wayita akka haadaa reeffa kee lafarra butan achi ilaallee wanti akka badaa machoofneef wallaalleef du'a namuun du'a du'a keettu adda kanaaf keessi keenya yoo marasiif gadda. Ijji kee barbadaan ifaa bosonaati shurrubbaan kee gichaan uffata roobaati afanni kee baala saqiin kee sinnaara dhaddacha gootaati jireenyi kee gaara malee mana oo'aa hin turre jiruun kee kanaaf siif marara eebbisaa tiruun kee. Eebbisaa addunyaa dhiira onnee dachaa of biraa si dhabee Oromoon siif boohus imimmaan haqachaa si'ii tuuta fixxee of tokko dabarte si'ii jechaa gochaan nu keessan magarte otoo kaasetta kee manaa mataa qabnu otoo gootummaa kee barreessaa katabnu ati hin duune beeki yoomillee hin duutu seenaa boomsaa qabda kan du'aa si fuutu. Nu ilmaan Oromoo dhugaa obaafattee teetii kuftullee biyyee boraafattee qaama keeti malee kan hafe nu biraa maqaa fi hujiin kee numa faana jira ati hin duune beeki yoomillee hin duutu seenaa boonsaa qabda kan du'aa si fuutu. Akka gumaa keetiif jaallan keetii baafnu akka dhugaa lammii iddoo kufee kaafnu hidda dhiigaa keessatti dhiiga kee makuudhaan amaanaa nullaatte katiksu kakuudhaan. Ijoollee sabboonummaan dhaadatan akka kee ilmaan gootummaadhaan dhaabbatan bakka kee of duubatti dhiiftee ati immoo kophaa kee bakka hin kaane ciiftee nutti taatus dharraa Oromoon kee hundi waan of beekeef har'aa. Atin duune beeki yoomillee hin duutu seenaa gaarii qabda tan du'aa si fuutu. Yaadannoon walaloo kanaa Eebbisaa Addunyaatii fi jaallan haqaaf wareegaman hundaaf naaf haa taatu. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa galatooma.